بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله خطبان كينيارا wanni ilaallatu jechuun ummata tokko, ummata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaadhaan isaan badhaase. Eegaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tana keeysatti uumaasaa eega uume, eega ambiyootaati, ummata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa isaanii sadarkaa olaanatti isaan dubbatee, isaan sanii waa'ee isaanii sadarkaa isaanii dubbannaa jechuun. Isaan sun eenyu yoo jenne, ummata sahaabaadhaa, sahaabota nabiyyi keenyaa صلى الله عليه وآله وسلم ورضي الله عنه. نبي خينيرا ربي هاجالت نجا رحمة رتي أبوسو، إسان الرا ربي هاجالتو. إسان سن إيغا جتش ربيتي في جتش رسولاتي، يوكين إيغا حق ربيتي في حق رسولاتي، نمني تعالي ummata kanarraa sadarkaa kabajaa qabu, haqa qabu isaan waan ta'eef jecha, isaan san sadarkaa isaanii akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanii kennetti hamma tokkorraa dubbanna, hunda osoo hin taane jechuudha. Hunda isaanii sadarkaa isaanii Rabbiin kenne iddoo kanatti dubbatanii haasawanii fixuunni ulfaata waan ta'eef, hamma tokko dubbanna. Wanni dubbannuuf akka ittiin gorfamnuu fi haqa isaanii eeggannee hanga addunyaa kanarra jiraannu akka jiraannuuf. Haala isaanii baratuunii fi akhlaaqa isaanii baratuun karaa ibsa ifaadhanuuf fuulduree ummata muslimtootaatti karaa ifaa tahee, karaa diriiraa tahee isaaniif bana, seenaa isaanii dubbatuunii fi akhlaaqa isaanii dubbatuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akki jiru: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى. Dhugaa tahee oduu ummata daddabree kana keessatti ibraatu tahee jiru لأولي الألباب, warra aqlii qabuuf. ما كان حديثا يفترى, haasawa kanumatti biraa uumamee miti. Oduu warra amma duraa Rabbiin Quraana keessatti ibsa godhaa dhufe akkasuma: ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إذن ummata sahabaadhaa waa'ee isaanii ibsuu kana keessatti ibraatu jira, gorsaatu jira jechuudha. الصحابة, sahabaan رضي الله عنهم, Rabbiin isaan irraa haa jaalatu, هم حملة الإسلام, isaan warra islaaminaa ba'atee deemeen, warra amantii islaamaa ba'ate. Akka duudarra waa baatanitti yeroo isaanii itti gubanii, aarsaa jabaa kafalanii, qabeenya isaaniitii fi lubbuu isaanii kafalanii, yeroo isaanii keessa fixanii, warra amantii islaamaa yeroo jabduu, yeroo addunyaan tun hundinuu jaahiliyyummaarra walii galtee, yeroo addunyaan tun hundinuu amantii gadhiifte keessatti amantii islaamaa Duudarra baatanii nabi rabbiiti wajjiin rakkoolee adda addaa qunnamanii taqaban nabi rabbiiti wajjiin obboleeyyan isaanii kaamantii qabatee wajjiin taqaban fixanii hanga garaa maratanii beela bulan wal nyaachisanii gariin isaanii garii nyaachisee akkasuma mana isaaniitii fi qabeenya isaaniitii fi warra isaanii biyyarraa gaddisanii sababaa diinitti deeman hangas tarkatti aarsaa guddaa kafalan isaan kun waxafadatu akkasuma ammaas warra islaaminaa tiisan gaafa rasuulaallee nabii rabbiitiif tumsanii eegas boodaahillee bacda rasuulillaahi sala allaahu alayhi waalihi wasalam eega rasuula rabbiitillee diin tiisan. اختارهم الله ربي سبحانه وتعالى صحابة نبي الله محمد نفله واصطفاهم إسار ربي سبحانه وتعالى نكل كل ليس لصحبة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم صحابة صاحب ما نبي إساتي ربي تإسان فيه نم تقول لين جرى إسان أركتن إسان ملي نمني بران أركن إسان درافي إسان بودل kanaafuu sadarkaan isaanii haqa godhamaadha. Namni sadarkaa isaaniitiif qixxeessuu danda'u tokko hin jiru. Waa nashri risaalatihi min ba'di. Akkasumatti ergama nabiyallaahi Muhammad akka facaasa waan nabiyyiin ergameen eega nabiyyii keenyaati akka facaasaniif diin kana akka bakkaan gayaniif hanga diin kun addunyaa tana guutuu bahaa dhihaa fi kaaba kibba waan ardii irra jiru kana guutuu wal ga'utti nama dachii irra jiru wal ga'utti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergama nabiyallaahi Muhammad akka geggeessaniif rabbiin filee eega nabiyyiin keenya addunyaa irraa deemes. Innahum naw'un fariidun min arrijaal isaan gosa kophaa bahaa ta'e tokko dhiirowwan irraa dhiirowwan irraa namni akka isaanii numa hin jiru. Fariida jechuun kophatti ilaalaman jechuun sadarkaa tokkoffaa irratti kophaatti ilaalaman jechuun namni biraa isaanii wajjin qooda hin qabaanne. Lam taarifuhu albashariyatu lahum nadiiran fi taariikha xawiil kan ilmi namaa takkaa isaaniif fakkii nama isaaniif fakkaatu tokkollee hin beekin taariika isii seenaa isaanii keessatti jechuudha. Nam tokkolleen sadarkaa isaan argatan ka argatan jiru seenaa isaanii keessatti isaan seenaa akka kophaatti ilaalamanii jechuudha. Kanaafuu laqad haaza ashaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhugaa walitti qabate sahabaan nabiyallaahi Muhammad ala darajaat irra sadarkaa ol aanaa sadarkaatii qabatan fi kulli shay'in cufa shay'ii keessatti jechuudha. Taqwaa keessatti, wara'aa keessatti, ikhlaasa keessatti, ilmii qabsiifatanii deemuu keessatti, itti dalaguu keessatti, sakiyyummaa arjummaa keessatti, namni waa hubatuu keessatti, namni akka sahabaa Muhammad ridwaanullaahi ta'aalaa alayhim ajma'iin sadarkaa isaaniitti qixxaa'u tokkollee nuun argamne achi boodaas achi duraas. يوسا أنبيوتا فهملي. قال الله تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه جي رب رقابه دوبا دلقا إساني الرجالتين رب سبحانه وتعالى إسان اللي خنا خنوب إسان اللي جالتشيسي إسان اللي رب الرجالة مصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. دوبا رب سبحانه وتعالى أمة أكنا خنا أمة محمد الرا زمن نبي الله محمد كيستي أمة غغاري أكنا خنا دوبا صحابة نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام رب سبحانه وتعالى نفارس تزكية الخالق لهم Faarsuu qulqulleessuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan qulqulleessuu irraa fi kitaabihil kariim kitaaba isaa qur'aana kabajamaa kan samii torban irraa seera addunyaa tana guutuudhaaf buufame seera guyyaa qiyaamaallee isarraa gaafatamu ilmi namaa ka isaanis badhaafu nama seera san seera qur'aanaa kana eeggatee deemu nama seera cabse kattiin qixaatu nama seera ichi keessa jiru eeggate kattiin badhaasu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kitaaba isaa san keessatti seerri ilmi namaa addunyaa tanarratti itti dalagatu seera adda addaa baafatee itti dalagatu kun tokkolleenuu baaxil cubbu ni bada guyyaa qiyaamaa bakka hin qabu. Akhiratti wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa irraa gaafatu seera quraanaa irraa gaafatu seera nabiyallaahi Muhammad akkasuma seera ambiyoota irraa gaafatu warri nu dara dabrees seera kitaaba isaanii buufamee kan nabiyyiin isaanii ittiin dhufe san irraa gaafata. Hanga nabiyyiin kaan dhufee seera san hin shaarin jidduu waan jiru nama yeroo san keessa du'e seeruma saniin gaafata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Seeruma saniin galata galchaa. Mathalan Tawraat Rabbiin subhaanahu wa ta'ala seera Tawraat warra zamana nabiyallaahi Muusaa san keessa jiruu fi hanga nabiyallaahi Ciisaa jidduu jiru seera Tawraatii ni gaafata. Eega nabiyallaahi Ciisaan ergame Tawraat Injiil seera Injiilitti yoo dalaguu baatan gaafata. Injiil kitaaba samii torban irraa buufame. Akkasuma Tawraatis kitaaba samii torban irraa buufame. Kadhalika Zabuuris akkasuma. Duuba eega nabiyyi keenya ergeen booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala seerri inni irraa gaafatu seerri gabroottan addunyaa tanarra jiran ajamii fi arabilleen xiqqaa guddaalleen hundi isaanii irraatti hin gaafataman seera quraana Rabbiiti. Kaafirri isaaniitii fi islaamni isaaniitiis seerri Rabbiin quba qabuun eega nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wa sallam ergame boodaan seera qur'aanaa kanarraa gaafatama. Duuba seera qur'aanaa kitaaba isaa gaarii ta'e kana keessatti Rabbiin ummata sahaabaadhaa ni faarse. Qaala Allahu ta'ala fi haqqihim. Haqa isaanii keessa Rabbiin ni jedhe من المؤمنين رجال dhiir mu'mintoota irraa ni jira dhiirowwanii jiraa jedhe. Rijaal rijaal jechuun dhiiran bebbeekamoo dhiirawwan jajjaboo kanaatu jiraa jedhe. Sadaquu ka dhugoomsan maa caahadullaha calayh waan irratti baallama godhan Rabbiif waan Rabbii isaanii baallama Rabbii isaaniitiif godhan ka dhugoomsanii jiraa jedhe. Akka Hamzaa fi Abdulmuxalib faadha. Minhum isaan irraa man qadaa nahabahu nama haajaa isaa raawwatee jira. Osoo nabiyyiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam jiruu nabiyyi irraa osoo diina ittisanuu diin irraa osoo diina ittisanuu aduwwii shayxaanaatii fi aduwwii namaa osoo ittisanuu warra haajaa isaanii fixatee jira if wareegee diin dura dabree nabiyyi dura dabree. ومنهم أمو إسان الراني جرا من ينتظر نما إيغتوتو جراجي حاجة إساني سنفول در الراوتو راب ور إيغتني تجراجي وما بدلوا تبديلا ججير ججير وان بالما ربي سيرن سن خانبوتا ججير يجو. وقال تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه جاء ربي جرى خنا فارس جرى صحابه. إذن صحابان نبي الله محمد رضوان الله عليهم أجمعين صدركار را صدركا إيغا نبيوتاتي صدركار را أوليتي أركمني يجو جيهم هندانو يجو دين كيست صدركار را أوليتي أركمن يجو. قال الله في حقهم لقد رضي الله عن المؤمنين لقى رب جالت مؤمن توتر إذ يبايعونك هقابا لما سيقولن تحت الشجرة مخجلت فعلم ربي النبيخ ما في قلوبهم وان قلبي إساني خيس جر قل قل لنا رب بيخ الله سبحانه وتعالى قلبي ربنا وقل قل ليس قلبي تناتو هلاك ليس نقا قلب متناتو سلم الكيس قلبي قل قل لي تهورا برباجس فأنزل الله ربي وان قلبي ساني خيس جرو قل قل نرى إخلاص الرا بيخيت فأنزل السكينة عليهم الرب سكينة إسان رتزكي تسقبي سوسوه أبو دين الرا قرب الرا برا ملته أبو رب قلبي ساني خيس بلام فيتي ولفت دين الرئيسان واتكل رقم فيتي ولفت قرب الرا لا ربي قلبي ساني خيست تزكي بوس خزكي نما بوس ربي وقا قلبي انت كل كل ذات زكي سي بوس ربي تسقبي طمانينة فأنزل الله سكينته عليهم وأثابهم قالت إساني قالت قلت ربين قالت إساني ديبي فتحا قريبا بننسى يرون يهتي ربين قند كافرا إساني أبسي إسانا كديبس وهي فتح خيبر فتح خيبرات رب سبحانه وتعالى إساني قالتا أكسيد ديبي أمة صحابة خنا أمتما أجائب ربنا الدنيا تنرتئون لكن يوني في صحابات dhuguma sanitti jaalattee hujii isaanii irraa jaalattee akkuma rabbiin hujii isaanii irraa jaalatetti isaan ka hordoftu taate karaa isaan deeman ka jaalattu yoo taate akeeka isaanii akkaataa isaan amantii islaamaatti hordofan san ka jaalattu yoo taate almar'u maa man habba namni nama jaalatee wajjiin kaafamaa jira وجه خاف ممكن أولو لكن صحابان جالت رسول ربي تين جالت داس جتة فالا رسول ربي فالا صحابة رسول ربي يو خديم تتاتي أتي جالل سن نهمت ملي جالل الأغاتي مت نمني نما جالت تي أكيس ملي انفالش نما جالت نما جالتو akka isaa san fakkeessuudhaaf yaalii godha malee akka biraan dalagu nurraa amma sahabaa akkaataa sahabaan diin itti qabatanii deeman sani nama waa xiqqoo namni akkaataa san hordofuudhaaf yaalii godha duuba xiqqaan keenya guddaan keenya dhiirti teenya dubartiin teenya mee akkaataa sahabaan nabi Allah Muhammad jireenya isaanii diin keessatti gaggeessaa turan seenaa isaanii haa barannu haa hordofnu yoo akkas taate malee nama rabbiin jaalatee wajjin kana wajjin tahuun kee shakkiidha nama rabbi rahmata godheef malee أمة ربين الرجالة خيسا هو درجين رب رحمة مهاجر قاب تقو صحابي تق دكانة دلدلة صحابة إن درجة تنسى درجة دلست أو هنا ما درجة osoo dalagu jiruuti intalti bareedduun takka warraa bitatuudhaa dhufte if qabuu dadhabee dhungate dhungate intal waan biraa takkaas hin dalayne umma dhungate dhungatuu hoggaa takkaatii fi sheenawee rifate qalbiin isaatu rooraate. Rasuula Rabbii bira dhufee maal jeen? Haddii narra dhaabii jeen. Haddii jechuu beeytanii? Haddii narra dhaabii jeen. Maaliif fudhate? Yakkaan dalagee jechuuf beekeeti takkittii dhungateef. Amma ka dargaggeessi keenya shamarran karaa bahee karaa dabruu kutu. Kan talti dubraa gama galgalaa kana ijoollummaan teenya mee ilaala gama galgalaa kana jallaabiyaan guyyaa uffattu kun tokko irra hin jiru. Gama galgalaa ammoo mana keenyaa baati. Huccuu akkam uffatti? Eenyu fakkaatu jirti? Isin faranjoota fakkaatu jirti. Faranjoota yookiin ummata islaaman ta'in fakkaatu jirti. Amma gama galgalaa sa'aan 12 achi dabarraan shaantaa asii qabaa asii kaatti shaantaa huccootamtu bareedduudhaan uffatti karaa guddaa irratti ol yaati. Dargaggeessinis gama galgalaa hoggaa quufe guyyaa coree corataa oolee karaa irratti chiba. Taan qabee taan qabee kaa hanga baallamoo goosisuu gadi hin dhiisu bar karaa kana. Inni sahabaa sun dhungoo hoggu takka intala dhungate intala ajnabiyyi ta isaaf haqan ta'in dhungateef rasuula dhufee dhufee yaa rasuula rabbii baallama narra dhaabii maali haddii narra dhaabii jeen duba. Akkasin nabiyyiin sallallahu alayhi wa alihi wasallam deebisaa hin deebisnee fi rabbiin quraana buuse. Akkasitti waan akkanaatti hin deebiin adda galanii jechuudha. Rabbiin maaliif jennaan sagaggaalummaan dalayne waan karaa sagaggaalummaa nama godhe dalage malee sagaggaalummaan dalane sagaggaalummaan dhibba gara dhiira fuudhii yoo ta'e dhibba garafanii dubartiin heerumuu yoo ta'e dhibba garafanii sadarkaa dhibba garafuu san hin geenye. Maaliif waan kana jee nuti amma guyyatti inni takkitti addunyaa irratti guyyaa tokko waan akkasii dalageef rasuula rabbii dhuf bira dhufee ifimee waan silaa barbaachisu akhiratti guyyaa qiyaamaa rabbiin na qixaaxu irra waan barbaachisu wanni asin namarraa haqu yoo jiraatte haddii narra dhaabii jeen. Nuti mee ilaala. Nama rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa jaalate ummata akkasii san irraa rabbiin jaalate. Kanaaf haqa isaan rabbiin irraa jaalatu haqa rabbii eeggatan rabbi isaanii irraa sodaatan jiruu isaanii rasuulaaf kennan rabbi isaaniitiif kennan waa dargaggeessaa mi guddaa onu hanqattuu mana fakkaatti dubbiin tun guddaan umma adaba rabbiin waa kenna adaba dhabuun suma khasaarti malee waman yaksib khatii'atan namni yakka ifii dalage فإنما يكسب على نفسه لب مسار yakka dalagalaa lubbuma isaa nam tokko birante nam tokkotti hin geessu. Yoo guddattee guddatte balaan addunyaa yoo dhufte hawaasa guutuu waliin geessi akhiraa immoo abbuma dalagee itti gaafata. رب سبحانه وتعالى أما اللي إسام فارس أمة صحابة فقال محمد رسول الله محمد رسول الله محمد إرجما خيجي ربي جا قرآن في ذاتي والذين معه والرئيس وجين أمنتيك أبتني سفانا ديما يعني الصحابة الكرام أشداء على الكفار رحماء بينهم كافر توترتين يجباتن أمو ولي وجين جدو إساني الرحمة ولي قرأني إلى آخر الآية. رب سبحانه وتعالى صحابة نبي الله محمد والذين معه ورى رسوله وجين جرنج. في هذه الآية مزية وفضيلة كبيرة لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. آية خنخيزت صدركا خبجا قدو صحابة نبي الله محمد في رب القرآن خنخيزت دبت. قرآن هدو صدركا أمة صحابة قدبت. رب سبحانه وتعالى سورة توبة خيست والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. والسابقون الأولون سابق توتا ورا دين كيستي درغمي سينن خنمو درا درغمي سينني درغمي سم كيستي نجاه يوكين فلهن ورا درا سابق توتا ورا درا إسان درا أمة محمد الرا ورا دين كيسا والدرغمي غورن درغمي غورن هنجر إسان درا نم تقولينو خدرغمي كيسا قودا فرتنجر صحابة نبي الله محمد درا دين كيسا قول درغمان من المهاجرين والأنصار مهاجر توتا في أنصار توتا راختانج والذين اتبعوهم وركسم إسام فان ديمنج هم التابعون. صحابة نبي الله محمد تي آنين من صدركا صدركا لما فرتك أبو تابعوت ورا صحابة آنين ججو ورا صحابة هردف في قدر بإحسان تلتودان غاري إسان دلغني وري إسان فان ديمن رضي الله عنه ربي نسان الرجالته إذن تابعون نيسي ور ربي الرجالة خيسر رمضاني جرا خنافو نبي صلى الله عليه وآله وسلم جاء خير القرون قرني ثم الذين يلونهم خير الناس. نعم خير الناس قرني رواية خير القرون جت لنيرتي خير الناس قرني رواية الرجال خير الناس قرني الرجال نما ور زمن خياتي هم الصحابة ثم الذين يلونهم إيجسي والرئيسان التعان هم التابعون ثم الذين يلونهم إيجسي والرئيسان التعان هم أتباع التابعين مالي في والذين اتبعوهم خنات تابعة في أتباع تابعة في كيس القبض ججو جرخنا ربي نسان رضي الله عنهم ورضوا عنه ربي الرجالة إسان اللي رب الرجالة كنا ربي نساني خير قولي ربي نساني قولي مين دا ربي نساني بكني جالة وعد لهم جنات ربي نساني قبيس جنة وتجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. إذن أمني صحابات أكا قرآن إبستي صدركان إساني خنفقات نبي كين صلى الله عليه وآله وسلم حديث خنا قفتي داني نوف گیا صحابات اب سینا نسانی سلا بکتنتی هممته هندمتو سینا صحابات را سینا نما براتو کو سینا حیو براتو کو Seenaa doktora adda addaa tokko seenaa warra kubbaa taphatuufaa seenaa san irra beeynaa beekamti. Ma'a annanaa muslima warra diin jaalannu jennee if moggaafnu ta'uudhaan wajjin ijoolleen teenya ammas seenaa maalii irra beeyti namuu ni beeka. Hada diin fi jaalatuu miti. Kun diin fi jaalatuu miti. Eenyurra diin kun asnaa dhufee kajuu qixa sirriitti seenaa saabaa baratuu qabda. Eega hadiisaa fi qur'aanaati seenaa sahabaa qaceelloo baratuu qabda. Maaliif jennaan seenaa sahabaa baratuuni akka sahabaan nabiyallaahi Muhammad diin kana itti hordofte atis nama diin hordofuu yaalii godhu waan ta'eef jecha akkaataa isin itti isaan itti hordofu san atis yaalii gootaa jechuudha. Nabiyyiin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akki jee annujuumu amanatu samaa urjiileen samiirra jirtu tun jee gaaf tokko salaata maqribaa nuun salaateeti jee Abu Burdaan rasuula rabbiiti wajjin salaannee achuma nuun ture jee achuma turre nabiyyiinis masgida keessa turre ture hanga ishaa'ii salaannutti duuba achi boodaan eegaa ishaa'ii salaanne booda jee ahsantum oo asabtum jee tolchitan haqa qunnamtanii jee masgida keessa taa'anii salaata irraa hanga salaataa eeggatuun hedduu gaarii amma gaa iddoo takka takka yoo jiraate malee hoggaa maqriba salaate akka waa waraanni masgida jiru irra hedduun nama hulaarra wal fixa. Gati isin haa teessisu yaa ganda keenya waan isin ari'u tanaas xiqqoo qabdan barakaa isinii keessa kaayame yoo qabeenya akkasii horiitanis yoo waan biraatti nafsiyaa horiitanis nafsiyaa tanaas isinirraa qabee masgiida isin haa teessisu. Bar masgiida taa'uun tuni waan guddaa sawaaba guddaa tokkotti argatan. Salaata raaqa salaata masgiida taa'anii eeggatuun nabiyyiin maaliif qixxeesse waardiyaa amma bari yeroo teenya tana karaa jihaada godhuudhaaf waardiyaa dhaabbatu waan jiru amma hin jiru haa yoo gaa nama akka carraa rabbiin kenneef hin beeynu malee waan jiru ribaata je'ee yaame salaata salaatarraa masgida keessa teessee hanga salaataa eeggatuun fadhaalikum ribaatu fadhaalikum ribaatu jedha nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam waardiyaa karaa rabbii keessatti akka aduwwiin ummata muslimtoota biyya islaamaan seenne waardiyaa dhaabbatu yookiin santarii dhaabbatu yookiin torbii dhaabbatu jeeyya asuma teessee salaata eeggatuudha. Assalaamu alaikum astaghfirullah hunda qabnu masgida kana kophee dirgitititite isin gadu namu bakka jirutti amma biyya biraa yoo dhayte namni numa tatta'a. Ta qabdanis rabbiin barakaa isinii keessaa haa kaa'u. Yoo nafsiyaan akkas isin gootes nafsiyaa rabbiin isinirraa qabu. Duuba ni tetteenye jee rasuulaa wajjiin. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam hogguu ishaa'ii wajjin salaanne innis masgiduma ture ahsantum oo asabtum jee tolchitan yookiin haqa qunnamtanii hujee jee. Je'eeti فرفع رأسه إلى السماء سمي اللالي دوبجه النجوم أمنة السماء أرجنتني نجيغوتو سميتي جي هنگسا سمين تن أدو مالي أرجنتن جرتو سمين نجيتاتي تمجراتي فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد قاف أرجنتن ديم تسمي تنرى wanni samiin baallama godhamtee ni deemaa itti dhufaa jeje samiin caccabuu dhagaa. Wa idha nujuumun maal jedhe? وإذا النجوم انكدرت وقا أرجينا رجعت قافسني سمين يوم تمور السماء أمورا سمين ديم تبقى سني هنگا أرجين جرتو سمين نقومتاتي جتي جي وأنا أمانة أصحابي جي أني مو نجايا سابا خياف نجايا جي وانين أنجرون سابان تيجا نقومان جراتي جي فإذا ذهبت وقان انديمي أتى أصحابي ما يوعدون سابا خيان ندفا وان إسان بالما منيتو تدفا سابان إيغا نبي صلى الله عليه وآله وسلم إسان كيسا ديمي بلا أدى أدى تتبه بلا دين تزديمتو درد أبنو غدن هنگا غرين ساني وريغمت عمر بن الخطاب الرأي قلتي وريغم نيجو عمر بن الخطاب بك صلاة تجيسا عثمان بن عفان خوارجان دين جيريتي أجيبتي علي بن أبي طالب كافر جاني أجيسا هنگان ان كيس جرو نگان جراتن سابان جي غافان ان دوي خيسا دي ميمو خيسا دوي صحابتي بلا أدى أدى تدفع جي رسول صلى الله عليه وسلم وأصحابي صحابانتي يأمو أمانة لأمتي أمتي أكم ولغلاتو إسيداف نغايا جيجي وان إنسان كيس جرانين أمتي أكم ولغلاتي نغايا جراتني جيجي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون هقا صحابان كي ديما أمتي يتمو وان إنسان بالممنيتو رفا جيجي واني إسان بالممن صحابان نبي الله محمد ديمنان أمة محمد فتنان أدى أدى إسان قبلتي فتنان فرقني أدى أدى إيغي إسان الدنيا تنرى ديما رفتي حنگا أبوليسي أبوليس سا خنوما مقا إسلامنا همت جارتين جارس أبان علمو حنگا غري غري ته نمني خرا خيمله خران كان سري متي جي ولفت تكت بلان اچرا ايغلته بلان الدنيا تي ستفوفته يچو اذن صحابان نبي الله محمد ادونو نگه امته خناتي يچو نگه امته محمد ولي غلاتي يچو اسان ديمنان بلان امته محمد برمته يچو اذن أمني صحابة صدركا إيغا رسول خينياتي صدركا لما فارتي أمني صحابة صدركا قبا جيجو قنابغا أمتا خينيا ورا صدركا صحابة اللي بيخي جلال اللي ديمي أكاتا إسان دين گگيساني گگيسي آخرة اتساوابهم ربنا قولوا خطبة خينيا وإن صحابة اتدد ديبورة فيتي تسدد ديبنا رب فليه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.